Tokkoomsuu irratti Oromoo keessa nama gahee guddaa taphate, kabajamaa abbaa keenya, abbaa keessan Goobana Daaceetiin nuun jedhan. Waan isin ajaa'ibu keessa. Kana seenaan Oromoo keessaan nu barsiisan. Inni biraa, takkaa waan arginee hin dhagahin seenaa irratti illee, ummanni Oromoo lafa baay'ee kana, lafa hedduu kana ka qabate waraana ummata irratti banuudhaan, ummata biraa of jalaa duulaan waraanaan buqqisee uf jalaa sochoosuudhaan, kaan gartee akkaataan taane liqimsuudhaan, dhabama godhuudhaan lafa kana hunda qabate ummanni Oromoodhaa jedhanii seenaa kana afaan nu barsiisan jechuudha. Warri isin leenjisu kun Oromoo? Maal beekna, afaanuma Oromoo dubbatan. Leenjiin walumaa galatti wanni leenjii jedhanii sartifikeeta nu kennan kun waa'ee sabboonummaa Oromoodhaa. Durallee ganda keessa mandara jiraannu kan fuudhan sabboonummaa Oromoo waan nurratti beekanii fi dhugaa yoo dubban. Kana booda sabboonummaan Oromoo inni jedhamu biyya diigaa, biyya balleessaa. Sabboonummaan Oromoo ka jettan sabboonummaa dhibbummaati. Kuni ka shaneeti. Sabboonummaan Oromoo biyya diiga waan ta'eef sabboonummaa biyyaalessa. Sabboonummaa biyyaalessaa ka jedhamu hordofuu qabdanii. Inni ka Itoophiyummaa qofaan deeman, Itoophiyummaa achitti ilaalchi gartee sabaan maaliin deeman dhibbummaa akka ta'ee fi ka biyya diigu akka ta'e. Lafa leenjii kanarratti xiyyeeffannoon mootummaa qaamota sadii ture jedhu. Waan isin ajaa'ibu kana keessatti, wanni nu barsiisan keessatti, qaama sadii ka target godhatan jibbaa irratti ka labsan jechuudha. Inni duraa Adda Bilisummaa Oromooti. Inni lammaffaa miidiyaa keessaa OMN. Sadaffaan diinni biraa Marroodha. Maqaa nama dhuunfaa jechuudha. Marroo ka jedhamu ABO shanee jarri tokkomaa jedhan yoo barbaadanis. Yoo barbaadanis akkaataa sadii kana dhiyeessan. Yoo barbaadan OMNs ABOlleen deebi'ee warri shanee jedhaniin kunillee tokkochumaa jedhan, ammoo sa'a booda waan ganama sitti himan galgala irra hin deebi'an. Inni biraa kitaaba falaasamaa ka jedhamu, akkuma beekamu ijoolleen Oromoo guutuu guututti gubaa turte. Mufatanii jechuudha. Kitaaba kanatu biyya bulchaa, biyya bulchaa. Itoophiyaa bira dabarii maalii jedhanii san falaasama, kitaaba falaasama ida'amuu jedhamu san. Kitaaba kanatu Oromoo bira tare, Afrikaa ga'ee addunyaa bulchuu ta'a. Kitaabni kun sirna gadaa irraa waraabame 100%. 100% sirna gadaati. Fakkeenyaaf nuun jedhe, mee isinii dubbisa peejii takka jedheeti. Kitaaba akkana banee, obbo Saadiq namni jedhamu lecturer achi irratti nu barsiisan, obbo Saadiq ka jedhamu maal jedhe beektanii? Akkana baneeti, laalaa jedhe. Sirna gadaa irraa waraabamuu isaa ragaan ani isinii kennu mee dhageeffadha. የተፈጥሮ ሕግ ይላል jedhe. Isinii galee amma jedhe. Seera uumamaa jechuudha.